Guys. Xiqqishoo akka kiyyaan na ergite argitanii haadha koo. Sambaliitaa wayi naannoo sambaliitaa as biratti buuna jechuudha akkatti. Hin bareedu guys. Huh? Isiinilleen leenca bituu baadhullee jettee naa ergite jechuudha. Leenca bituu baadhullee jettee jechuudha. Ayyaa haadha koo tana wala araada haadha araada takka qaba. Kunoo laala hin bareedu. Kanaama mana keessatti fannisa. Mana keessatti fannisa. Kuni lameen kuni haadha koorraa naa dhufe. Kan biraa isin garsa nama birarraa kan naa dhufe immoo. Guys, wallahi mana kan mana uffata aadaa banuuf deema jechuudha haala kanaan. Kana nama biraan naa jettu naa ergee. Kana hordoftoota tiktookiitii naa erge jechuudha. Asuma jirti hordoftoota tiktookii dhalattuu Arsii naa erge hedduu galatoomii lubbuu uffadhee guyyaa biraa footoo ka'ee si garsiisa. Guys, dhugaa dubbachuuf isin wajji ilaalaa jira shi. Oh my goodness. Oh my goodness family yaa rabbii kiyyaa. Rabbi jaalala namaa isin haa kennu. Allah akkam akkasuma godhatanii. Wayyoo wayyoo guys callee dila tokko qaba akkam. Inni callee kanaan natti bareede. Kunoo lama kana kan mormaa hin bareedu. Bismillaahi. Uffadheen isin garsiisa gin viidiyoo hojjedhee isin garsiisa jechuudha. Kun maali qamisii jalaa? Maal? Guys, wallahi uffanni aadaa mana kana bakka uffanni aadaa hin jirre hin jiru jechuudha. Hin bareeda kunillee. Yaa Allah, kan bareeda. Karaarii kiyyaa wajjin deema. Sinqee hin qabu gin garuu galatoomaa galatoomaa rabbi isin haa kennu. Thank you so much. Akkana jaalattan kanatti rabbi isin haa jaalatu. Guys amma kun kadhatuu miti ishii jaalala jechuu jaalala amma hordoftoota irraa naa ergame. በቃ ምንም ማድረግ አልችልም። በጣም እቲ ገለቶማ ሄዱ ጃለዴ ጀዛከላ Wallahi gaa maal goona gaa guys. Wallahi laazim an jaalala keessan kana akkam akkan godhun beeku wallahi yaa Oromoo kiyya. Lakki hin barbaadu galatooma yoon isin jis dirqiin surprise na gootan jechuudha. Amma surprise na gootan bataam itti gammadee Guyyaa 8 halkan sa'a 4 akka Itoophiyaatti yaa Oromoo dhageessanii Viidiyoo ajaa'ibaa suuraa dhageessanii ajaa'ibaa yoon haa ta'e maal ta'e hayya adabbii kan kee laa si gochuu hin danda'u amma. Reefi tana adabbi shuguxii maali maali jette si wajjin. Irraanfadhe. Isa jedhiiti gosti hojii. Isa jedhii post godhi deemi. Hayyee, lammaffaa fi sadaffaa. Lammaffaa yaa ibsaa faarsii aaranii faannaa faarstaa. Hayyee, sadaffaa. Qaaraa nyaattee. Eenyu qaaraa nyaata kun? Manaan qaban. Namni hedduu akkas na jala. Jamiilaa jedhaniin takka. Uloo godhi ibsaa nama qaaraa nyaatu jiru san. Maa adabbiin itti maaraniira. እንዴ akkamitti qaaraa nyaatu sin jaan በጣም እኮ qaaraa nyaatu gubadhu kuna gubachuu haa gubatu jechuudha bar. Kun adaba. Uloo godhi አይጠቅምም እንደዚህ አይነት ሰው። Game ነው jaarsaaf jaartii ምናምን የሚባል ነገር የለም። Game ነው። Eenyumaa waan akkasii akkamitti qircaa nyaatu jaan eenyu na himaanaa bulookaa. Haasawa dhiisii deemi adaba. Hintaanyaallu sadaffaa hayi. Qircaa bishaan liitira 4. Naa himi ibsaa sadaffaa. Noora. Noora. Aannan dhugii. Ibsaa Namni keessaa tokko maazaan gootu. Koomantii irraa na dibin gaa lubbuu ofii keetiin adabi. Komantii irraa isin adabneen. Ishi. Maaliin adabbii tokkoffaa Facebook irratti adabbii lammaffaa sadaffaa. Si hime lammaffaa ibsaa faarsi sin jedhan, sadaffaa sin jedhan. Sadaffaa siin jedhanii maal isa ibsaa? Jedhee dharee ምንድን ነው jedhanii? Koomantii irraa na dibin. Siyaa sirbituu aadaa baalee naayin sirboitu jedhu. Yoo tiittee akkanuma sirbite rakkoon hin jiru. Okay, maaliin sirbi? Sadaffaa noo sadaffaa maal sii wallisaa? Sirba barbaadde. Ishi. Sirba natti cimee bade. Ishi. Gobareetii qoy qabee. Natti cimee taphadhu. Itti deema. YouTube biyya seenaa. لو بتعمل اعلانات على جوجل Ads، جبت لك حل خليك تدفع كل اعلاناتك بالجنيه المصري، تقدر تدفع بقى من Baatee uffata baay'ee. Gana uffata baay'ee deemanii uffatanii deebi'anii. Maali? Taphar taphar taphar. Galgala kophaa koo ani hirriba. Hayi dubee isa ilaalaa jirtan taphachaan jira bar. Ilaalaa jira taphar. Eh adabbii helaadhu.